Bakka jirtan hundumaatti nagaan keenya kabajaaf jaalalaa sanaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa kuni qophii keenya yeroo galateeffannaati. Yeroo galateeffannaatiin ammoo keessummoota jajjaboo qabannee dhiyaannaa. Keessummoonni keenya kun waa'ee isaanii ni dubbatu. Akkasumas ammoo waan dabarsan waan irra jiran hunda caalaa namoota jireenya isaanii keessatti dhiibbaa uumeeti darbees ni galateeffatu. Kan dhiifamatti gaafatanis yoo jiraatellee dhiifama irratti ni gaafatu jechuudha. Egaa keessummaan koo yeroo galateeffannaaf dhiifamaa har'aa ammoo faarfataa Xilahuun Kabbadeeti. Waa baay'ee waliin dubbannaa. Dilbata fuula keenya dura jiru ammoo albeema isaa baay'ee bifa adda ta'een eebbisiifachuutiif nama deemaatii jirudha. Waldaa guutuu wangeelaa Gullalleetti argamutti jechuudha. Isa waliin gaaffiif deebii ni taasisna. Isin haga dhuma qophii keenyaatti waliin akka taatan affeerraa koo kan kabajaati. Gama ogummaa kaameraan Raabseenaa Darajjeedha kan waliin jirtu. Ani immoo Efreem Malkaamuutii haga dhumaatti waliin ta'a. Egaa Xilahuun baga gara yeroo galateeffannaas gara televizyiinii mo'aas nagaan dhuftee anaa dhufu. Baga nagaan dhuftanis galatamu. Ayyee sirriitti beeksiseera. Baay'ee sirriidha galatamu baay'ee. Haa ta'u Xilahuun ogummaa garaagaraa qaba jechuu odeeffadheen jira. Hunda caalammoo uumaa isaanii tajaajila faarfannaadhaanii mee waa'ee kee nutti himi daawwattoota wajjin sirriitti wal bari. Ani Xilahuun Kabbadeen jedhama. Jiraataa biyya kanaa Finfinneedha. Egaa ogummaan ani ittiin jiraachaa jiru hojii ijaarsaa keessatti hojii sanitarii bishaaniin hojjedha. Akkasumas immoo seeraamikii hojjechuudhaan akkasitti of jiraachisaa turedha jechuudha. Ani of beeksisuu yoo barbaachisaa ta'e egaa seenaan koo xinnoo bal'aadha. Nutti mi rakkoon qabu. Ani namuma biyya kanatti dhalateedha. Asitti dhaladheetanii abbeen koo asitti fuudhee asitti dhaladhee egaa umuriin koo yeroo waggaa 6 akkas ta'u inni nurraa boqote obbolaa 2 ana wajjin obbolaa 3 kana gidduuttitu riyoonni isaaf obbolaansaa biyya dogee dhufanii anan asiin na fuudhanii biyya Wallaggaatti na fuudhanii galanii gara Dambidolloo jedhamu biyya Alakoo jedhamutti na fuudhanii galanii achitti guddadhe jechuudha. Maatii abbee koo biratti guddadhe naannoo waggaa 10 akkas eegan jiraadhe waggaa 10 eegan jiraadhe booddee eegan obbaree booddeedhanii armee koo obbolaa koo barbaacha dhufe bara 1988 achi barbaacha baay'ee booddeen immoo yeroon dhufe yaa haalli teeknooloojii sin jiru silkiinis rakkisaadha maatii koo argachuu baay'ee rakkachaa ture. Iyyaafannoodhaan armee koo obbolaa koo argadhe asumatti hafee asuman jiraachaa jira jechuudha. Akkaataan itti gooftaa amaneesi achitti amane. Egaa meesa amma maatii horattee maatii qabdaa kan ofii kee? Maatii qaba. Ati manaa koo Warqee Takkaa jedhamti. Mucaa tokkoon qaba. Isheen immoo yeroo isaan Xilahuun jedhamti. Akkasitti jiraachaa jirra. Namatti tola egaa akkamitti amantee akkamitti gara faarfannaatti dhuftee hojii ogummaa hojjettu caalmaatti durumaa kaatee akka faarfattus dhagee waan ta'eef faarsaawwanis hojjettee ni qabda. Amma immoo bifa adda ta'een albeema guutuunis dhufaa jirta waan ta'eef waa'ee sanaa mee sirriitti nutti himi. Akkaataan itti amane biyyatti namane yeroo sana bara 1987 namane baay'ee ijoolleedhaan yeroo sanatti. Xinnoodha yeroo waa'een wangeelaas humnaan itti tajaajilamaa ture bara sana baay'ee amantiinis naannoo sanatti naannoo itti guddadheettis hin jiru ture. Akkaataan itti amane yaa maatiin koo ortodoksiidha. Abbeen koo baay'ee qisinnaa barate baay'ee nama amantiitti ortodoksiitti cimaa ture. Achi dhaqeetanii achitti hiriyoonni keenya hiriyoonni koo bakka saawwaatti
wangeela dhugaa nuu ba'anii achitti yeroo ulfaataa keessatti dhugaa nuu ba'amee biyyatti namanii jechuudha. Akkaataan itti amanee ammammaatti illee maatii koo keessaa amanaan ani duwwaadha. Ituu kan nama kaasuu barbaadu bu'aanan buufadhee baay'ee keessa kootti itti gammadu biyya deemuu kootti tun achi hin deemnee gooftaa hin amanan ture. Innaa akkaataan itti amanee achitti dhugaa nuu ba'amee hiriyoonni keenya dhugaa nuu ba'amee achitti gooftaa fudhadhe jechuudha. Bakka saawwattinidha. Tun horii tiksuu hiriyoonni kun dhugaa naa ba'anii achitti namanee dhaqee gooftaa fudhadhe jechuudha. Faarsaanoo faarsaa yeroo kam jalqabdee akkamitti eegalte? Faarsaa kan hin jalqabe eegan biyya kana dhufeeti. Bara 1991dha. Yeroo sana waaldaan Oromiffaan jiru biyya kana keessatti. Waaldaan Oromiffaa jiru waaldaa Makkaana Yesuus Gullallee ture. Innis yeroo baranas dhufe innis gara naannoo Beetel Makkaana Yesuus keessa turanii isa tureen arge afaan Oromiffaatiin akka inni jiru waaldaa Maarifaatti qabamee jiraachaa ture jechuudha. Achitti tajaajiluuni akkaataatti faarsaa jalqabe garee biraa keessan tajaajilan ture. Garee kadhataa, garee mishinii akkasitti qabamee tun tajaajilaa jiru. Bal'aadha jechuun itun garee kadhataa keessa tajaajilu ijoolleen garee kadhataa sana keessatti kadhatu malee silaan faarfatan turan miti. Tuma jedhu achi keessaa worshippii godhu faarfatu ijoolleen na dhaga'anii mucaanas keessa jiru eeyummaadhaan maaloo tu barreedhanii giddiimatti ofitti na harkisanii kwaariitti na dabalan jechuudha. Kwaariitti na dabalanii achi keessatti tajaajila faarfannaa jalqabe. Faarfannaa yeroo sana gaa Amaariffumaan faarfachaa ture achitti keessa faarfannaa barreessuu jalqabee Amaariffaan tajaajilaa ture. Tuman kana jiruutu bara 91, 92, 93 kan tajaajila faarfannaa jalqabee. Egaa waaldaan keenya waaldaan guutuu wangeelaa Gullallee immoo afaan Oromiffaan tajaajiluu jalqabde yeroo isheen jalqabeen ture. Innaa achi keessatti immoo akka bifa haaraatti Oromiffaan immoo faarfachuu barreessuu jalqabe jechuudha. Ka'umsi koo yeroo sanadha. Ganama dhiboo seenaa waggaa 26 duraa isaa jirra waan ta'eef baay'ee yeroo dheeraadha. Amma har'a faarfannaa keessaan baanii jechuudha waggoota kana hunduma. Baane amma har'aatti waa'ee faarfannaan gaafa ka'u bara sana jalqabee umurii koo guutuun tajaajilaa ture. Kwaayirii keessatti tiimii garaagaraa keessatti tajaajilaa ture. Faarsaa sigaa yaa'u faarsaa barreessee kwaayiriidhaaf fiduudhaan shaakalchiisuudhaan yoo manni illee kasoolootti CD'dhaan hojjedhee kaasettiidhaan hojjedhee dhiyeessuu baadhuyyuu achi keessatti yeroo dheeraan tiimii wajjin dabarse jechuudha. Tiimii kwaayirii jedhamu wajjiniin dabarse kwaayirii garaagaraa keessatti waalduma keessatti ta'e kwaayirii garaagaraa keessatti kwaayiriin yeroo isaan hundaa'anii isaanii wajjiniin faarsaa dhiyeessuudhaan hundeessuudhaan shaakalchiisuudhaan leenjisuudhaan yeroo koo dheeraa achi keessatti dabarse jechuudha. Yooma faarsaa barreessuun tajaajiluun ituma jiru gara dhuunfaa koo fidee miidiyaaf dhiyeessuu namaaf dhiyeessuun baay'ee yeroon arganne. Yaalamee jira garuu achi keessatti baay'inaan dabarse. Tiimii wajjin hojjechuu irratti yeroo dheeraa dabarsitee waggoota hedduu dhagayeetiin jira. Dhagamee gidduutti immoo faarsaawwan kee kana dura hojjettee jiru keessaati mee tokkoon faarfadhu kan namni ittiin si beekuuf dhaggeeffatee jiru. Tole. Homaas naan goonee jedhee Yesus koo sin koomadu. Homaas naan laannee jedhee
eenyutu sinamadu omas nangone jede gonkuma ingumu isa chalu nafgoteta lubbu kiyu naflateta isa chalu nafgoteta lubbu kiyu naflateta akkamitan dagadam guchat nafgote fanno gubarate isat nafdbate qabam galata sifi qabam galata sifi qabam galata galatu bigufta qabam kabaja sifi qabam kabaja sifi qabam kabaja migufta masna lani jede enyutu sinamadu masna lani jede gokuma ingumu isa jalu nafgoteta lubu keyu naflateta isa jalu nafgoteta lubu keyu naflateta gaata'uun nuti jiramti gadanii lakkisna nutis egaa amma kana turtee waggoota 25 booda faarsaa albeema guutuu qabattee dhufaa jirta mee waa'ee sanaa immoo nutti himi. Faarfannaa albeema guutuu kana dhiyeessuudhaaf yeroo baay'ee yaaleera. Naannoo bara 2006 yaaleen ture. Istiidiyoo magalee jalqabeetanii xinnoo itti adeemeenii humna koo gararraa ta'ennaan haalumti tokko naam jechuu dinnaanii gidduutti gaabbii godhee nan dhiisee haaluma tokko naam jenne faarsaanii qophaa'ama isaa ture takka ture immoo 2009 akkasuma yaaleenii istiidiyootti jalqabee takka itti adeemee walakkaa ol deemeenii haalli isaas deemsisaas dhimmi faarfannaaf hojjetanii dhiyeessan kun xinnoo haalli isaa mijataan turre akkaataan isaa akkanitti amanutti naa ta'u dide namaaf dhiyeessuu ilaalchii faarfannaafis namoonni qaban xinnoo kiftatii uumee ture sanarraan kan ka'e nan dhiise jechuudha. Itti adeemee haalli ikoonomiis jira. Haalli deemsa isaas tokkos akkaataan itti yaade naa ta'u dide. Nan dhiise tuman jedhu immoo Waaqayyo na gargaaree baay'ee keessa guute namoonni bolaan hiriyoonni tokko na jajjabeessanii 2016 kana gara jalqabee Waaqayyo na gargaaree akkaataan beekamne na rifachiisaadhaanii na gargaaree dhiyeessetanii Waaqayyo haala hundumaa naa mijeesse amma sadarkaa kanarra ga'eera. Amma xumuramee jira jechuudha. Kana keessatti gaa baay'ee dadhabbii guddaa qaba. Yaa'u faarsaa hojjechuun chaalenjiin isaa baay'ee cimaadha. Faarfattoonni yeroo dheeraa bara dheeraa hojjetan beekuu keessa isaa anillee yeroo jalqabaaf dhiyeessaa jira. Dadhabbii dheeraa malee booddee amma
dhiyaate ga'ee jira jechuudha. Egaa addatti tarii namni ati faarfattoota keessaa jaallattu hunda jaallachuu maltaa garuu addatti namni dhiibbaa sirriitti uumee jira faarsaa kamii nu faarfattas achumaan. Tajaajila faarfannaa keessatti baay'ee namoonni faarfattoota hundumaa nan jaalladha nan kabajasi namni jibbu tokkoyyuu hin jiru. Garuu yeroo dheeraa namoonni waldaa amma keessa jirutti yeroo dheeraa wajjiniin yeroo dhufanii jalqabanii yeroo dheeraa kan wajjin dabarsine faarfattoonni gurguddoon jiru. Keessumaa obboleessa koo baay'ee jaalladhu Phaawulee baay'een kabajaa baay'een jaalladha. Akkasumas obboleessa koo baay'ee jaalladhu kabaju Magarsaa Baqqalee kwaayirii keessatti yeroo bara waldaa keenya keessatti yeroo isheen jalqabdee gara tajaajila faarfannaatti dhiyaachaa turre yeroo kwaayiriin hundeessine itti hojjechuu jalqabne Magarsaan baay'ee nu duukaa dhamaa ture faarsaa fidee nu shaakalchiisaa ture. Akkamitti akka faarfannaan barraa'ullee nutti agarsiisaa ture. Akkasuma Phaawuleen illee yeroodhaa yerootti nu leenjisaa ture. Nu jajjabeessaa ture. Worshippiidhaan, faarsaadhaan nu tajaajilaa ture. Isaan baay'ee fakkeenya kooti jechuudha. Phaawulee baay'ee ovariin jaalladha. Magarsaas baay'een jaalladha. Akkasuma faarfataa Iyyoobillee yeroo dheeraa wajjin dabarsineerra. Faarfataa Iyyoobii faarsaa fiduudhaan kwaayirii keessatti nu shaakalchiisuudhaan nu leenjisuudhaan baay'ee wajjiniin dabarsine jechuudha. Waldaa Gullallee, waldaa Guutuu Wangeelaa Gullallee keessatti isaan fakkeenya kooti jechuudha. Keessumaa ani waldaa Guutuu Wangeelaa afaan Oromiffaatiin jalqabini waldaa afaan Amaariffaa keessan tajaajilaa ture. Oromiffaan barreessuullee baay'ee rakkadhan ture jechuudha. Isaan fakkeenya kooti. Isaanirraa akkamitti faarsaan Oromiffaan akka barreeffamu isaan fakkeenya kooti. Isaanirraan baay'ee tajaajilamee baay'een gargaarame kallattiidhaan isaan kabajuudha jechuudha. Haa ta'u egaa galatoomanii tarii kan abba tokko isaan keessaa meenuu faarfadhuuti gara galateeffachuutti immoo ni darbina. Faarfannaa Phaawulee hundumtuu isaanis beeku an jaalladhu. Faarfannaa Haaleluyyaa si jedha. Haaleluyyaa, Haaleluyyaa, Haaleluyyaa. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Arjumaan Waaqayyo amma bantii Waaqa badhaadhummaan isaas baay'ee amma mul'ata. Waaqayyo gaariidha guyyaa gidiraatti ol amansiisaa iddootti baqannaati. Arjumaan Waaqayyo amma bantii Waaqa badhaadhummaan isaas baay'ee amma mul'ata. Waaqayyo gaariidha guyyaa gidiraatti ol amansiisaa iddootti baqannaati. Bifamii galatoomii gaaxilee amma yeroo galateeffachuutis immoo waan ta'eef gara tokkoon namoota umurii kee keessatti dhiibbaa uumanii darbanii bu'aa buusanii darban jettu yeroowwan gaarii ulfaataa dabarsitee of duuba deebitee yeroo yaadattutti namootni ati addatti galateeffattu eenyutu jira? Namoota jireenya koo keessatti dhiibbaa uuman jedhu keessumaa yeroon waldaa
guutuu wangeelaa gulullee kanatti qabame tajaajila jalqabu. Baay'een kanan wajjiniin dabarsee wajjiniin na jajjabeessaa ture, kallattii na agarsiisaa ture keessumaa hafuuratti jechuudha. Obboleessa koo Paaster Daawit jedhamu jira. Isa baay'een galateeffachuu barbaada. Isa wajjin yeroo dheeraa dabarsineerra. Akkan jajjabaadhu, akkan tajaajila waldaa keessatti tajaajilu, tajaajila waldaa keessatti amanamummaadhaan illee naamanuudhaan gara geggeessummaatti akka dhufu tiimii hojii waaqayyoon harkatti gatuudhaan fakkeenyaaf yeroo waldaan kun jalqabdu keessatti akkan kwaayirii geggeessu, akkan kwaayirii jajjabeessu itti dabalee gara waldaa geggeessutti illee akkan dhufu hojii waaqayyoon harkatti agarsiisuudhaan baay'ee gara waldaa keessatti faarfannaa duwwaa miti geggeessummaadhaanis tajaajileera. Jaarsolii waldaa ta'e si'a lamaan tokko tajaajileera. Kan hundumaa amanamummaadhaan akkan tajaajilu akkasitti akkamitti akka tajaajilamullee kallattii na qabsiisuudhaan hafuuratti akkan guddaadhu nama jireenya koo keessatti yeroo jalqabaaf dhiibbaa geggeesseedha. Isa baay'een galateeffachuu barbaada. Akkasumas waldaanan keessa tajaajilullee waldaa koo baay'een galateeffachuu barbaada. Haala naa mijeessuudhaan hojii waaqayyoo amanamummaadhaan akkan tajaajilu hojii waaqayyoo waldaa keessa jiru narkatti natti kennuudhaan akkan tajaajilu na godhan waldaa koo baay'een galateeffachuu barbaada. Geggeessitoota waldaa galateeffachuu barbaada. Namootiin galateeffadhu baay'eedha. Akkasumas obboleessa koo Paaster Salomoonin galateeffachuu barbaada. Isaanis baay'ee jireenya koo irratti gorsuudhaan kallattii natti agarsiisuudhaan nama na duukaa turanidha. Isaaniinis galateeffachuu barbaada. Addatti kanan galateeffachuu barbaadu. Warra kana. Isaan kanadha. Maatiin akkuma jiranitti dhaslaa. Maatiin ammaa dursadha. Isaaniin hangafa keessumaa tajaajila faarfannaa amman eebbifachuuf itti qophaa'aa jiru. Yeroo dheeraadhaaf kan na dadhabsiisaa ture. Ati warraa koo Warqee baay'ee galateeffachuun barbaada. Baay'een isee kabaja. Baay'een jaalladhaani naa kadhachuudhaan, na jajjabeessuudhaan, na bukkee dhaabbachuudhaan isin baay'ee narratti hojjetteetti. Sababni isaa waggaa dheeraadhaa fi gaa'elattee gangalee naannoo waggaa 4ti. Eegasiiti. Wanti kana rifate. Galateeffachuun barbaada. Galatoom jechuun hin barbaada. Ayyee egaa carraa kanaan warra inni maqaadhees warra maqaan nuufnes namoota hedduun jiraachuu malu waan ta'eef Xilahuun isin galateeffateetii jira. Nutis immoo akka qophii kanaattis akka televizyiinii mo'aattis milkaa'inni Xilahuun aga har'aatti dhufe bu'aa bahii dabarse keessatti karaa barbaachisu hunda gorsaan kadhannaan maallaqaaf kabirootiin tumsa taasiftanii fi hojii inni waggoota 20 waliif dheebotu immoo bakkeetti akka ba'u kan taasistan haadha warraasaa dabalatee paasteroota isa waliin turtan hundumtuu galatoomaa jechuuti jaallannaa ulfaadhaa uumaan umurii dheeraa isiniif alaatu jenna nutis akka qophii kanaatti gara dhumaatti fidaatiin jira. Tarii carra kanaan namni dhiifama gaafattu jira Atilee. Namni dhiifama gaafadhu yoo jiraate egaa namni dogoggora. Tajaajila keessattis jireenya keessattis dogoggorri namni aanan dogoggorri aan balleessaan qabu cubbuun qabu jedhu yoo jiraateedha sagalee waaqayyoo inni sobaadheedha. Wal gufachiisaadhuma walitti bubu'aadhuma keessumaa hojii mana waaqayyoo keessatti yerootti itti walitti bubuutu yerootti rigatiin jiraata. Kana keessatti ani namoonni ittiin balleessine
jedhu jiraachuu malani jechuun jiraachuu danda'u. Namoonni walitti bu'iinsa jiraachuu danda'a. Kana keessatti tarii yoo jiraatanii akka tiimiitti yoo jiraatan akka kwaayiriitti dhiifama gaafachuun barbaada. Akka geggeessitootaatti yeroo natti waldaa geggeessaa turetti yommuu natti gaddan yoo jiraatan dhiifama gaafachuun barbaada. Namootuma naannoo tajaajilaa jiranii namootiin walitti gaddine yoo jiraatan carraa kanaanii akka isaan dhiifama godhan barbaada. Kana achi kallattiidhaan qolaa baasee namni beekana. Haa ta'u dhagaan waan ta'eef dhagaan hundumtus akkuma kee garaa isaaniirra yoo jiraatan ni dhiisuu jenneeti amannaa. Egaa turtii baay'ee bareedaa ta'e waliin taasisne dhumarratti yoo dhaamsa qabaatte carraa dhumaa siif laadhu. Dhaamsaan qabu isinis baay'ee galatoomaan jechuu barbaada. Carraa kana waan laattaniif gooftaan baay'ee isin eebbisu TV Mo'aa. Yeroo galateeffannaaf dhiifamaa irratti wal argine keessummaa keenya nuu taate ulfaadhu galatoomii kara hundumaa milkaa'ii gammadii fi jechuu jaallan. Eshi gooftaan isin eebbisu baay'ee galatoomaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa yeroo galateeffannaaf dhiifamaatiin faarfataa Xalahuun Kabbada waliin turtii taasisnee waa'ee isaa dudubbanneef duuba deebinee hojiinni dura hojjetaa tureef ammoo hojjetaa jirus kaasnee kan har'aa kanumaan goolabnaa torbe ammoo yeroo galateeffannaaf dhiifamaatiin keessummaa biroon kan wal agarru ta'a. Qophiileen televizyiinii Mo'aafan biroon itti fufuu turtii gaarii. Yesus ko sinko mati masna lani jede enyutu sanamatu masna lani jede Kamittandagada gochatin afgote fano gubarati esatnaf dibati kamittandagada olmatin afolte no gubarati esatnaf kabami galata sifi kabami galata sifi kabami galata galatu kabami kabaja sifi kabami kabaja sifi kabami
kabaja kabaja migofta addunyaa kana kan hin bitamne beekumsa ardii kanaani kan hin argamne qabeenya addunyaa kana kan hin bitamne Sardi kanani kanin argamne argadera jirenya narabara argadera jirenya narabara argadera Jesus ko sinko mati mas nalane jede enyutu samatu mas nalane jede Sajadu nafgodeta yubugeyu naflatita Sajadu